ولي كينا ولي كخني بالا ولي فونه ولي جنو هذا لبتين مثلا أربع نقطة جنين تيمنا مخنياني هريجاني مخنياني بشان أمني إساجاني بارا أكفلني أتفقني هاتار مالي أتا مدان ديغمني بيلما دالوتا abbaan kun marroo ijoollee finna kanaa jiraate ijoolleen marroo abbaa biyya abbaa ofii dhaaltee biyyeen galatan qabduuf malee kolonel aliyyi xurree bilisummaatiif jireenya kan kee kalee umrii kan kee oromoof oromiyaadhaaf laatte. lafateen na gubbatti eegalolle gaafa dugune biyyee lafa sanii gubbatti haaduun farmatti deebi'an. bara sabdu kan bulee qoree dubbiif lubbuun hillee bara sabiif hamilee irbuu amaanaa hin daganne hamileedhaan dhalootatti dhaamte booree goota oromoo aliyyi cirrii qabsoon kan kee qabsoo mirgaa seenaan kan kee seenaa dhugaa gadaamessa qabsoo oromoo oromiyaa biflee baalee. nu nama kuma afurii kagala deemnu nutti bahee karaa san ammallee malkaabe nutti bahee gaafa firii ammallee deebii kawaa qollee waliin jirru. Muyyasan bakka takkitti xoorii baabura lama fanjiin bittim goonee hidhee keessa baane artii dabarree ammallee gannaaletti yoo askaroofne nutti seenanii artiitti mucuk baaburaa bisiillee balti goone keessaa yaane. aliyyi daawwitii seenaati hayyi duree qabsoof haxii iyyannaan hin kadhanne mirga dhadhaa damma gabbaree tumaalessa korma qalee waaqaaf maleen bulle mootii hin nyaachifne diina isaa ajjechaadhaaf dhufe itti hin harkifne kottee gaangee hin ijaarre dallaa buutii jilbiiffatee ziyaad barre hin saganne dajjaazmaachi gita bittuu dhoombir dhahee buusee samii gara lafaa nafxanyoota jara jeetti. lola baarreessan xoorii walitti zamminee achitti gaafa xulaan jedhan dhoombir dhungatee afaan gubateedhan. beekaan kalloo irraa beekaa keelloo ilmi qalbiin jaame haga beekan mana eegan jennaan gowwaan galee dhaane dhaloonni sun beellamannaan dhawaanni kun isin yaame. waraana keessan qaala bare kan aara jiru kan hagana gahu kan haggalbii kan nu galchuu dandeettu jaagama isiniin jedhe jaagama jedhe in dandeennaa jedheen akkamitti galchisan jedhe waaqa oluu in galcha jedhe ilmaan isaa qawwee tokkoftee qawwee naatee ariite ati akkamitti galchisanaan jedhe an abbaa waraana jedheen akkamitti dur fide jedheen akka dur fideen sin akkasiin deebisuu danda'e. namni dubbii beeku haa dubbatu haga goota keennaa dubbanna murtii guutoon sikkoo mandoo waabee gannaalee harannaa gobban gobee kakachiisee jara diinaa elkarree walaabuu dalloo mannaa qoqqara dhudhaamsa abbaa galfat erbuu galmee seenaa. biyyi keenya nu ol fuuteen ol qabde mataan ol hin qabdu yoo ciifne nun kaaftu dhuftee nun gaafattu rakkinna gaafsanii hin dagate ilmi oromooti eega dagatellee gara keessaa baanu hin qabnu keessuma teennee amma duunee biyyee gaafsanii biraan kaan ummati duunachaa malee waan dhibi qabnaanu.
Amtuun galgala marra cimeessa cira eenyutu uggeetu manguddoo abbaa qabsoo onnee aliyyi cirrii onnee dhaloota haaraa kan ittiin maadheffate qeerroon kumaa kitila. Aliyyi cirrii dubeeka isa beeka araa dhoombir iddokaate jaalala kennaa damaase dammuma birraa natti taate. Horii fixataniit nama fixataniit xuyyoori horii dhaabatuu yookaan nama fixeet rakkoo nu buusee qabamne warra haga warri sunuu galu namsee seennaaf nama keenna haa baafnu jenne. Hagayya roobi hin jiru gaafa gannaa bishaan birrii oolee beeku qawween gaaraa lagni alii cirrii. Hagayya roobi hin jiru gaafa gannaa bishaan birrii ooleen beeku qawween gaaraa lagni alii cirrii. Goota.